Walga'iidhatti. Walga'iidhatti. Nama wajjin gorsaa baattee deemti. Utuu adeemaattu namichi inni wajjin deemu sun nama guddaa. Baay'ee nama guddaa inni. Namittiin ishee wajjin deemtu kun xinnoo kaasii xinnoo horii fide natti fakkaata. Lakkaa kaaf tokko gara walga'ii deemanii. Maal ta'ee deemu? Maalumaaf kaarsii kee miiccattu jedhe. Maal taatee namoonnaan walga'ii warri keessanis maal namichi kun maaliif hin miiccatu duunee yoo jedhan. Ganamaa galgalatti guyyaa saba. Kennaan namichi hin dhaga'uun. Namichoon inni guddaa wajjin deemu sun firii 25 fuudhee gadiin kaasuu firii 25 fakkaata. Bitii gochuu diina salphinni haaraa uffadhu gochuu. Maal uffadhu gochuu? Haaraa see uffadhu gochuu. Namichi isa kaasicha sillimitti gootee dhufte. Kennaan inni qaleessa akka qaleessa deemte gara fooniin cimaa ta'e. Haaraan uffatamee rafoon uffatame. Uffatamee. Isa booddee isa kan biraa fiddee dhuftee hin teessu. Maali namichi sitti mee amma sitti hin mee natti hin teesse. Maaf akka isa jaalannaan obboleessa yennaan kaasii na rakkoo kee isa sana yoo barbaadde kunoo wali. Yeroo tokko tokko Waaqayyo hin deebitaa jedhee ilaala. Itti caalaa deemni malee. Saa'oliin Waaqayyo deebii ittiin jedhee turaa ture. Bara Waaqayyo deebii isiin jedhe deebii nama taataa isiin jedhe ameen. Daawitiif Saa'oliin gidduu the main difference between Daawit and Saul maalli garaagarummaan Daawitiif Saa'oliin gidduu jiru lama tokko duratti lammaffaa dura. Maaliin jedhe garaagarummaan Daawitiin gidduu Daawitiif Saa'oliin gidduu jiru meeqan jedhe lama jedhe tokko maal inni lammaffaa noo dibataan jedhe Daawiti gaafa diban inni sun immoo cuukkee diban. Daawiti lola alaa beeka Saa'ol immoo lola manaa beeka. Garaagarummaa isaan gidduu. Gaaficha narraa garuu namni kun narraa garuu rakkinni kun jedhee manatti oomishate. Namicha Daawiti hiixaan jeeqinaa nama kutaa. Daawitiin gidduudhaan nama kutaa yeroo gadi lakkise mucaan jalaa godhe. Namoonni Waaqayyoon hin dhageenye hamma du'anii ajjeesanii ta'e. Warri kam? Warri Waaqayyoon hin dhageenye. Namni sun muka jiru irraan fedhataa itti bu'aa ciqilee isaatti Waaqayyoon dhagayeedhaan jira.